Ati amma jaartii akkanaa tana gaafa fuute mashaqqaan si buute jechuudha. Isi waan dalayde isiidhaaf nyaata raashina bittee mana keessa ijoollee tee guddifattaa mashaqqa jechuudha. Waan dhiirtinuun fuune fuute afaan kaata. Barmiidhaaf. Yaa faate! Yaa faatota! Isinumti yoo sila akkana taatanii bar mashaqaa harkina nuti. Dhaalame. Wallahi dhugaan dubbadha. Anuu akkan nyaachuu hin danda'u kam. Maali yoo abaar nyaataa qabdi intalti? Kolkolaw. Awoo laalame. Ati gaafa faaxee akkanaa fuutee faaxee akkanatti garaa bal'attu bishaan irra dhugi. Yookiin kaan hin dandeessu. Taana kun olaal. Paastaa zeetaan dirgim goote. Fuudhaan namni lama fuudhu kophaa sii fuuti jechuudha. Kunoo mucaan sii laa asirra naa kaayaa ummaa jee isaa naa jala qabachuu jira. Ifirraa achi dhoyte jechuudha. Deemichi narraa ittiin. Deemichi narraa naa hun ga'u jettiin laa. Kana kunoo laal faaxee akkanaa tana fuuteef jalaa qabaannaan ati sii dhumattee beeka. Wanni ati dalaytu ijoolleen ta'e lallafuma laal. Mucaan saanaa itti qabate. Ichi deem jettiin bashoolleen xiqqoo naa kun jettee bashoolleen jala dhufti lafa. Bashoo sirra achi oofte jechuudha. Mashaqqaadha bara. Laala afooshaati. Kana kunoo haadha akkanaa tana gaafa fuute ati mashaqqaa harkite. Ah, yaa faatoch. Awa faatee tana baay'inaan garuu faateen maashaallaa miskiina. Akkanaa tana rabbi nama hin kolkoloo. Bari waan namni meeqa nyaatu kophaa isii afaan kaa'u jirti wallah. Ani dhugaa dubbachuuf lamaan isiin afaan keessa kunuu na quubsaa dhageessanii. Bashoollee fi kan itti laal boksiin bashoo ofirraa achi dhoyte jechuudha. Akkasii jara keenya abdii jaalalaa kanaas follow godhaa share godhaa nu jajjabeessaa isinin jecha. Laali mee amma laala akka itti nyaattu. Allahu akbar. Mee maal jettanii mee? Bashoof illee laattu jechuudha. Bashoolleen jala taa'u jirti laal. Ijaan awa bashuma tana isa qajeelu jirti bar. Ha? Laalaa mee jara keenya mee maal jettanii mee isin amma waan akkanaa kanaan mee maal jettaniin? Ijoolleen gizee dhufte ija itti baasti jechuudha. Ija itti baasti laal ijoollee dhaa'u. Natti as hin deeminaa takkaan keessanuu. Odoon hin quufin waan jechuu bubuutuu takka kan itti bishaan qalaasa girgim itti gooti. Ha? Ijoolleen kun olaal. Saanuma irra xiqqoo nuufaa jettiin. Waanuma takka biran kuttu. Barraadaa bishaan guutatte qalaasatti bishaan dhugaa la ijoollee siillee ittiin dhiifte jechuudha. Ofirraa achi oofte jechuudha. Tak hanga ifii jechuu dirgim gootee warshaan sii hanga guutamu wooma silaa ijoolleetti waan kan kannitu jechuudha. La ofirraa dhooyti bashootti hin dhiiftu ijoolleetti hin dhiiftu. Ha? Maali mee dubbii akkanaa tana maal jettan mee isin? Mee waan akkanaa tana maal jettaniin?